Assalaamu alaikum. Irreechi shirkiidha. Irreechi haraami. Irreechi bid'aadha. Warra je'ee lallabu yookaanuu haasa'u kana osoo qabdanii gaafattanii hiikaan irreecha jechuudha maal jechuu jettanii osoo qabdanii gaafattanii wallahi hin beekan irra guddaan isaanii. Maaliif akkana ja'an jennaan ummatuma isaan dura taa'uutu kana je'eef akkana jechaa jiran. Irreecha jechuun maali jettee osoo gaafattee siin jaa jechuu hiikaa hin beeku. Duba manni isaan dura taa'u kuni warra tokkootu jira. Qacallu gurra banaa dhageeffadhaa Oromoo. Ani muslima garuu muslima Oromooti. Waliigallee achumaanuu baga ayyaana irreechaa geessan. Ayyaana irreechaa gaarii isiniif haa ta'u. Akka Oromoo muslimaa tokkotti. Itti aansee warri irreeche shirki haraami bid'aadha jedhu kuni eeysaa dubbii tana fuudhee jechaa jira. Bakki isaan irraa fuudhan dura deemtuulee isaaniiti. Dura deemtuuleen isaaniitu wanni isin beektanii wahuma takka. Waan addunyaarra jiraatan hunda haraam godhaniiti. Mee amma haraam hima wallaalaniituma amma kagartee Ameerikaa dhaabbate irreechi shirkiidha jedhu san. Isa biratti nama dhagaa gabbaruu jira warra sadiin gabbee maaliif shirkiidhan jee taakka. Warra gartee irreecha keessatti zinaa dalagama jedhu jira. Maaliif deemee Ameerikaa keessatti dhalaa fi dhalaa dhiiraa fi dhiira wal fuudhu jira sanimmaa da'waan godhin kijibaan daangaadhaa kijibni saabee. Warra garii faana gaarii fi gartee irreecha raasaa lafa balchiisanii godha. Warra gartee namninuu isaan ufuuf je'ee jiru sii galee. Mee akkami irreechi baa'u maqaa dhiyaasawa sii galee. Tanaaf yoo sharmuutummaa taate Ameerikaa keessa dhiiraa fi dhiiraa wajji rafaa, Suudii keessa dhiiraa fi dhiiraa wajji rafaa maaliif kanarraan dubbanne? Ani uummannichi deemee sharmuutummaa haa godhu jechaan jiru. Uummannichi deemee waan fedhe haa godhu jechaan jiru. Garuu yeroo irreechi gahe maaliif irreecha irratti bobba'an jennaan Oromummaa tanaatu isaaniif hin ta'in jibbaa Oromummaa ilaala feggaqqaban. Wallahi waan biraatii miti. Yoo khayrii dalagachuu fedhan khayriin bakka hedduu jirti. Tanatti maaliif hin dalaganne? Sii galee tullafetti jibbaa qaqqabaachuudha. Dhagaye yoo amantii taate irreechi yoo irreechi amantii taate amantii teenya keessa maaltu jira? Lakkum diinukum waliyadiin. Isiniifis amantiin teessan isinii haa taatu nuufis amantiin teenya haa taatu amantii namaan tuqin jechuutu jira. Yoo aadaa taate aadaa ilma namaa tokkotti bu'uun akka seeraa fi heera addunyaatti illee si gaafachiisa. Warra gartee itti gaafatamoo warra ijoollee erguu kanaaf wanni ni nan dhaamu irreechi haraami shirkiidha jee ijoollee uumaan beene if jala guuree deemuun kanaaf wanni ni nan dhaamu. Qacallu dhageeffadhaa. Duraanuu ilmaan keessan addunyaatti dhiphiftanii warra amantii akka teessanii qabuun baana anaa miti. Ani muslima qofa. Ani sunnii mi salafii mi shi'aa miti khawaarijaa miti. Inna diini inda Allahi al-Islaam. Diinni aman islaamumaa biratti rabbi biratti islaamumaa qofa. Walaa tamutunna illaa wa antum muslimiin naan jee. Osoo eenyu shi'aa isinii baase osoo eenyu sunnii isinii baase ittiin ja'an hin beekan jechuudha. Sii galee. Tanaaf ummata gartee osoo ati dawwaltee meeshaa mana kee bira si bira jirtu haraami moo halaali jetteeni haraami siin jaan mana kee keessa murtii murteessuuf haran jechuudha. Tanaafuu amantii namaatis ta'ee aadaa namaatis adaba irraa godhachuun barbaachisaadha. Baalagee ta'uun gaarii miti. Yeruma irreechi gahe mee yeroonii fi gannaan gahe isaanii ka'ee dubbatu gartanii gannaan haraami maarreen haraami jaanii isaanii dubbatu gartanii hin agartu. Tanaaf dilii nam tokkootiif namni tokko hin qabamu. Warri irreecha muslima tahee dhaqu gabbaruudhaaf hin dhaqan. Aadaa Oromoota bakka adda addaarraa walitti dhuftu dhaqanii laaluu dhaqan obboleessa kiyya. Oromummaa tokkummaa agarsiisuu dhaqan jaalattuu jibbituu. Mee argaafadhu ati as amantiif dhufte moo aadaaf dhufte jiin inni nu waan sii deebisnu garta. Tanaaf ummata gartee irreecha irratti duulu kana warri irreecha kana dura bu'ummaadhaan gaggeessitan bakka jirtanitti firraa dhoorgaa isiniitu firratti baasaa jira. Ummanni sagaraa mataa gubbatti isin jaarachuu deema. Ani dhugaa jirtu sanin isinii mujjira. Sii galee
firraa dhorkaa darasaa baalagee fi darasaa sharmuuxa tawaan kanarraa ol baatee dubbattu isin yoo firraan dhorkine borullee numa haasoyti jechuudha. Kanaaf baga ayyaana irreechaatiin isin gahee shirkiidha jechuun akkumaan dura bu'ee ibse amantii takka keessatti fakkeenyaaf muslimummaa keessatti rabbii biraa qabudha. Warri kun egaa amantii biraa ta'e wannummaa shirkii wajji waliif fiduu maaltu jira rabbii keetii ala waan biraa gabbaranii. Nama rabbii kee gabbaruuf shirkummaa hin ta'a. Sii galee haraam yoo itti amantii ta'e keessatti hanga gartee atiif haraam ta'e jira. Fakkeenyaaf amma dhalaa fi dhalaan wal fuudhuun amantii ta'e keenya keessatti haraami. Ammoo uummata biraa biratti wanni biraa talaalamu jiru sii galee. Haraamiin daangaa qabdi amantii ta'e keessatti. Amantii biraatiif haraam kee geessitee haraami jechuun hin barbaachisu. Shari'aa ta'e amantii biraa irratti fi'uun hin barbaachisu. Tanaaf ta'eefumaaf qabadhu amantii gabbarii dura walii gallee osoo dubbiin bocolle. Hagana baga ayyaana irreechaa geessan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamzaa Sheekh Jaabir Muslima Itoophiyaa. Sunnii fi shi'aa fi salafii fi jinnii fi bocola uummanni of kanaa miti ana muslima qofa nageenyaa tura mootummaatiin bultu jechuudha.